Obboleessoo deem haniida ajajadhuuti marxoo hidhadhuuti haniida gunyaattee booda mancaa harargee akka deela garagalchi makaddaa kaayyadhuuti tisheertii harka muraa kaayyadhu bishaan Aayilaandii hangan takka gee'u wajjin laal Hamza. Jimaa masmaar kana kaneef dura kaayiti. Abbaatii akka diriirfadhu laayifii taa'ii qama yommata kana garaa gubi anaas hin jee. Yoo dhiira harargee taate akkasitti itti garsiisi. Garaan isaa naa gubatu. Feesbuuka kee banadhuuti laayifii akkasitti taa'i obboleessoo akkasitti tarbushaa siinti kaayitii qaa godhii qama'i haa gubatani. Du'i! Lakkii balleessite dhiifama nu gaafadhu rabbii kee dhiifama gaafadhu dogongora akkanaatti hin deebiin jechuu ni dhiisanii mucaa haa du'u haa du'u tiyyaa diqaalaa meediyaa soofamar irra teessee isa intarfii goote san maaliif ittiin duulinaa wallahi waliin dhiifu ana maggaraf garafin isin godhaa jira mi welcome daani xiqqasho bara maggaraf garafiidha ani as na jirti waniin dubbadhu hedduu na keessa jira ifi gadhorkaa waan biraa dubbachaa jira welcome daani Ifi gad dhorkan waan biraa dubbachaa jira. Hamzaa irraa ni buutanii gad bu'aa. Ni buutanii gad bu'aa. Ni buutanii gad bu'aa. Ani nama hedduun arkee. Nagayaan oole wallahi taanii. Nama hedduun arke nama waan isaan irraa hin fakkaanne Hamzaa irra dubbate. Ani oo ifiin qabaa dhisi ammoo. Ifiin qaba. Feema seetee tultullaa ganda keenyaa takka ijoollee dhiiraa takka yoo adaba godhachuu baattan feema seettanii ijoolleen ganda keenyaa namni tokko haya naan jee jira nagayaan haya nin dhiisaa naan jee jira la haya nasraa nin dhiisaa jee komentaa Tokko jira kan bunqursii cilaalluu kayyoo miila qaban mataan lulatu kayyoo mataa qaban miilaan lulatu tokko jira lat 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 likkii galtaa jaahila siin nama hamzaa irratti ganaa dubbadhu waa barreessi dayuusa dayuusa dayuusota dayuusota uummanni dayuusota sooshaal warri sooshaal miidiyaa kanarraa ummata maayyimii Ummata wallaalummaan itti beekumsaa, ummata beekumsi itti wallaalaati bar. Ummata Itoophiyaa malee jira ummanni akka horiitti meediyaa fayyadamu. Itoophiyaa lammii Itoophiyaa keessa dhalatte Oromoo irraa qabi hanga Habashaatti warra sooshaal miidiyaan itti fayyadamu malee sooshaal miidiyaa fayyadamaa hin jirtan. Meediyaa addunyaa hordofnaa bara. Ilaalcha fokkotaa malee seef hin gootan. Ilaalcha nama arrabsu, ilaalcha nama xiqqeessu, ilaalcha nama ajjeesu, ilaalcha nama balleessu, ilaalcha miizaana qabu isin wajjin hin deemu. Ragaxaa jaalattan, huccuu walirraa baasuu jaalattan, fiidiyoo wal gabbaasuu das isin jaa. Nama tokko jibbaa isaa isin guba isin ummata akkasiiti ummata akkasiiti ani jibbitanis jaalattanis wakabaa isin ooftan tana oofee yeroo hunda hordoftoota hin baay'isu wallaahi la'aziim wabilaahi maaliif ni beeytanii qaroomeetiin jira addunyaan hordofa yaadaan xinxila fageessanii yaaduun barbaachisaa bal'isanii ilaaluun barbaachisaa Maayyimii tokko tokko jira. Fiidiyoo namni lama wal fakkaataan horiin akka walii hojjate yeroo dhaggeeffate deemee waanuma fiidiyoo sanirra je'ame xiqqashuma raamessee dhufee fiidiyoo dalaga. Laayifii nama lamaa yeroo dhaggeeffate maayyimii donqoroo sammuun tun shaklaan cufe tan sammuunumaa keessa hin jiru tanaan dhufeeti taa'ee arrabsee yookaan hamataami. Laayifii nama lamaa dhaggeeffatee deemee mana banateeti akkuma namni laayifii sanirra jiru dhufee ja'a. Bar yaada isaan qabu. Sammuun qabuu bar. Ifii waa xinxiluu hin danda'u bar. Maddisiisuu hin danda'u bar. Wan bar xinxiluu danda'uu jechuun xinxiluu jechuun bar baadhattee mataarra fuutee deemu dhaafee miti. Jechi kun maaliif je'ame? Namni kun maalirra dhaabbateeti? Akkuma namni kun je'een je'amu wanni kun jechini nan je'u kun waa balleessamu waa tolchaa gorsa tahamu arraba tahaa jibbaa tahamu jaalala taha waan an ji'u kanarraa jibbaa dhufa moo jaalalaa dhufa moo kabajaatu dhufa moo tuffiitu dhufa? Wanni kun ni bal jechi amma jiru kun tabaruu balleessa moo ta'arraa sirreessa? Kana xinxiluu jechuun. Waluma jalaa qabdanii wooma takka waan hiika hin qabneen wal burjaajeessuu, social media kana wal bur dhugaa walitti himuu hin dandeessanii rakkoon. Dhugaa yoo walii himtanis walirraan fudhattanii bar rakkoon. Rakkoo dibbee TikTokii banatan, Facebookii banatan, YouTubeii banatan, liveii banatan, viidiyoo dalagan, wayii post godhan. Bar magaaluma uummanni Itoophiyaa kun oofu, ani meediyaa uummataa numaan hordofaa. Meediyaa uummata biyya biraa numa hordofnaa. Meediyaan akka meediyaa Itoophiyaa kun hin jiru. Uummanni Itoophiyaa kun, uummanni Oromoo kun akkatti yaadu, akkatti meediyaa fayyadamu, horiin bineensi biyya biraa akkanatti hin fayyadamu. Akkisin meediyaatti fayyadamtan hedduu fokkota. Akki hawaas Oromoo social mediaatti fayyadamu haala fokkotaa, haala jibbisiisaa, haala tuffachiisaa, haala jibbisiisaa. Hin aarinaa yeroon akkana isin hin jiru. Maaliif akkana isin hin jaa? Meediyaa hedduun hordofa. Hedduun hordofa meediyaa. Meediyaan akka meediyaa Oromoodhaa boodatti haftummaa qabu hin jiru. Ilaalchi akka ilaalcha nama keenya ka Oromoodhaa boodatti hafaadhaa hin jiru. Wallaahi la'aziim, feetanni aartan, feetanni gammaddan, I don't care about me. Jibbitanii jaalattanii, fayyadamiisni isin social media fayyadamtan bineeyyiin afaan hin beekne hin fayyadamtu. Hattaa hayyuun keenya beekaan kadhumaa kan nuti jala yaanulleen sirrii miti akkani social mediaatti fayyadamu. Ilaalcha fokkotaa qofa, ilaalcha boodatti haftummaa qofaan namni Oromoo qoftiin social media fayyadamu. Addunyaa tana guutuu keessaa Oromoo malee namni social mediaan itti fayyadamaa jiru hin jiru. Bar social mediaan ka dhufeef itti fayyadamuuf nu dhufeemi? No, itti fayyadamaa hin jiru sabni bal'aan kun. Miidiyaatu uummata fayyadamaa jira. Kana jechuun kiyya maali? Xinxiluu hin dandeessan. Waan isin afaan dhufee qofa dubbachuun itti yaaduu hin dandeessan. Timeii kennuuf hin dandeessan. Waan bade takka tolchuu irratti hin xiyyeeffattan. Ta kuttee kuttee ta dhuftu akkami sirreessina jee namoota wal gaafatu nagarreen. Dogongora tokko dhufe arraba, ajjeecha, du'a, jibba, waan biraa, waan biraa, waan biraa. Kuni kana jechuun silaa Itoophiyaa keessaa miidiyaan dhabame das na ja'a. Uummatuma Itoophiyaa harkaa silaa miidiyaan dhabame das na ja'a. Bineensi gaaraan fayyadamu akkasitti fayyadamtan. No. Ani barnootaan nuti xiqqaadhaaf akkas tahaa rakkoon keenya. Moo ilaalchuma Rabbiin sammuu nuu kanne xiqqeessee, Rabbiin sammuu nuu kanne taa'ee yeroon xinxilu. Uummata bar dhugaa jibbee soba gammadu Oromooni. Fakkeeffataadhaaf warra dibbee tumu bara Oromoon fakkeeffachuu nama fakkeeffach bar Oromoon fakkeeffachuutti irra gammaddi. Ajaa'ib Rabbii kana, dhugaa ni jibbitan. Beekumsa namaan beekumsa, beekumsi isin hin gammachiisu. Wallaalummaa addas isin jaa. Maaliif akkasi? Maali rakkoon? Maaliif dhugaa qaroomni maaliif das isin hin jenne? Wallaalummaan maaf isin amma yoon akkanuma kee isin faarse moo waanuma badii qabdan tan Hamzaa kana baga tumtan, baga arabsan, baga kana gootan yoon jee, amma akka isin 40,000 taatan ni beeytanii? Ol baatanii, ol baatanii, ol baatanii commentii kanaan kataf kataf akka jettanii beeytanii ni hin beeka. Bakkaan isin tuqullee ni hin beeka. Never narraan harkattan. Jeetiin bada. Silaa ajandaa isin harkaa qabdan jala fiigee amma nama 40,000 taa'in alaala bara. 40,000. Hamzuma kana ragaxuu yoon eegale amma dhufan cab. Never hin jiru na bira baalagummaan akkasii na biratti hin dalaytu. Qoshaashummaan akkasii na biratti hin dalaytu. Never. Oromoo jecha, Islaama jecha, qabsooytuudha jecha, saba kanaan jaaladha jecha, tokko xiqqeessaa, tokko guddisaa, tokko arrabsaa, tokko faarsaa, tokko ajjeesaa. Tokko jiraachisaa hin jiraadhu. Hin barbaadu. Kaxiraat bazaat jee Amaarri arrabse.